is from Aqil Hussain. Gaafiin itti aantu Aqil Hussain irraa dhufte. Lahore biyya Pakistan jiraata. Akka Islaamummaatti fuudhaa heerumni mana murtiitti godhamuun ni hayyamamoo dhorkaadha jee gaafate. Deebisaa akka Islaamummaatti fuudhaa fi heerumni mana murtiitti godhamu ni hayyamamoo dhorkaadha kan jedhu haala mana murtichaa san irratti hundaa'a. Yoo manni murtii sun mana murtii Islaamaa ta'e hayyamamaadha. Yoo manni murtii san mana murtii Islaamaa hin taane shari'aatti dhorkaadha. Musliimonni hedduun waa'ee fuudhaa heeruma mana murtiitti godhamuu kanarraa hubannoo gahaa hin qaban. Biyya Islaamaa tan shari'aa Islaamaatiin bultu keessa jirtan taanaan mana murtii mootummaa dheeyxanii fuudhaa heeruma raawwachuun dhorkaan qabu. Fakkeenyaaf Maaleeyyaan seera Islaamaatiin bulti. Saawud Arabiyaanis akkasi. Akkasuma biyyoota Khaliijaa keessattis waan shari'aan bulaniif rakkoon qabu. Bakka shari'aan Islaamaa seera biyyaatti hetti rakkoon hin jiru. Dhimma kanaan wal qabatee biyyoota garaagaraa sadiitu jira. Tan duraa biyyoota Islaamummaan isaan keessatti amantii biyyaate warra shari'aan bulu. Biyyootaan ana kamma maqaa dhahee jechuudha. Inni lammadaa ammoo biyyi sun biyya Islaamaa ta'uu dhabuu malti. Garuu seerri biyya isaanii seera siviilii mataa keetiitiin akka bultu siif hayyamu. Fakkeenyaaf Indiyaan seera kanaa qabdi. Indiyaa keessatti gama amantiitiin wal qabatee namni kamuu waan amantiin isaa isa ajajju hordofuu mirga qaba. Seerri amantii fi duudhaa dhuunfaa ittiin hordofan kun civil law jedhama. Seerri adabbii yookiin criminal law kan jedhamu garuu nama hundaafuu wal fakkaataadha. Indiyaan biyya amantiidhaan bultuu miti, biyya dimokiraasiiti. Lammiileen Indiyaa hordoftoota amantii kiristaanaa, Islaamaa yookiin Hinduu ta'anis seera dhuunfaa isaanii hordofuu mirga qaban. Seerri kun seera hawaasummaa jedhama. Seerri adabbii garuu wal fakkaataadha. Biyyoonni sadaffaan ammoo hedduun isaanii biyyoota gara lixaa jiran kanneen akka Ameerikaa, Kanaadaa fi UK'ti. Biyyoota kanneenitti namni amantii isaatiin wal qabatee seera dhuunfaa isaa hordofuu hin danda'u. Seera hawaasummaa biyyattiin namoota hundaaf baaste hordofuun dirqama. Akkumaan dura ibsetti biyya Islaamaa tan shari'aan bultu keessa jirtan taanaan mana murtiitti fuudhaa heeruma gaggeeffatuun hayyamamaadha. Seera shari'aa hordoftanii nikaaha waan godhattaniif rakkoon qabu. Akka seerri biyyattii hayyamutti nikaaha manatti hidhattanii dheeyxanii galmaa'uunis rakkoon qabu. Biyyoota akka Indiyaa tan amantiin wal qabatee lammiileen seera hawaasummaa dhuunfaa isaanii ittiin hordofuun hayyamamu keessatti mana murtii dhaquun dhorkaadha. Nuti Indiyaatti seera hawaasummaa kan Islaamummaa qabna. Haala akkanaa keessa namni jiru mana murtii dhaqee gaa'ela isaa raawwatuun qabu. Yoo mana murtii Indiyaa dheeyxanii gaa'ela raawwattan seera hawaasummaa dhuunfaa keessanii osoo hin taane seera waloo kan mootummaan Indiyaa nama hundaaf baaseetu isin irratti tumama. Kanaafuu Indiyaatti muslimni manuma isaatti akka shari'aan isaa hayyamutti gaa'ela raawwatuu qaba. Sambooda mootummaatti dheeyxanii nu lameen wal fuunee jirra. Abbaa warraa fi haadha warraatti jettanii galmaa'uu ni dandeessan. Garuu mana murtii hawaasummaa Indiyaa dheeyxanii gaa'ela raawwattan taanaan seera hawaasummaa Indiyaa kan walootu isin irratti tumama. Sambooda namni sun osoo barbaadillee haadha warraa takkaa ol fuudhuu hin danda'u. Abbaan warraa yoo du'e qabeenyi kan dhaalamu akkaataa seera Indiyaatiin malee akkaataa shari'aan lafa kaayanii miti. Fuudhaa heerumni wal hiikuun qabeenya dhaaluun akkasumas seeronni jiran hundi akkaataa seera hawaasummaa mootummaa Indiyaatiin ta'a jechuudha. Kanaafuu muslima biyya Islaaman tahin keessa jiraatuuf mana murtii mootummaa dhaqanii gaa'ela raawwatuun haraama. Keessattuu biyya akka Indiyaa tan seera hawaasummaa kan dhuunfaa keetii akka hordoftu siif hayyamtu keessa jiraataa seera shari'aa diddee seera mootummaatiiniin gaa'ela raawwadha jechuun guutumaan guututti haraama. Inumaa dalagaan tun kufriitti dhihaatti. Hayyama biyyattiin Qur'aanaa fi hadiisaan buli jettee siif kenniti diddee biraa deemti. Waan akkanaa raawwatuun guutumaan guututti dogongora. Biyyoota seera hawaasummaa dhuunfaa keetii keessatti hordofuun dhoorkamu keessa yoo ka jiraattu ta'e manumatti nikaaha godhatuutu barbaachisa. Akka shari'aan jettutti manatti nikaaha raawwattee sambooda mana murtii dheeyxanii galmaa'uu dandeessan. Kun gahaadha. Kanaafuu biyya Islaamaa tan Islaamummaan bultu keessa yoo ka jiraattan ta'e mana murtiitti gaa'ela raawwachuun hayyamamaadha. Garuu biyya musliman tahin keessatti mana murtii biyyattiitti gaa'ela raawwachuun dhorkaadha. Deebisaasiif kana jeetiin abdadha. In court is permissible, but in a non-Muslim country, court marriage is prohibited. Hope that answers the question.